Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata Oromoo kan addunyaa kana mara irratti argamtu. Baar barbaaduuf kunoo nuti magaalaa keessa yaa'u jirra. Najjaashii fi Ahmad-Qawii akka isin taatan haa kunoo laal kun Isin muraatii dhumattee jirti, kun haa? ibsaa kun Isin abiyyii kiyya. humna bakka jirtanitti. Itti haasaa deemu. Let's go. Seenaa kottaadhaan wajjin deemaa jirra. Akka inni mana jiru laalleeti. Najjaash barbaade. Najjaash Ahmad-Qawii adabadha barbaadu jirra. Aduu ganamaatii fi galgala roobaaf Waliin irra geenyu. Halkanii guyyaa yaanee barbaadu jirra. If eegaa godhaa, if eeggannaa godhaa. Mucaa kana mana deemsaa baar. Baar mana deemsaa bibi kiyya. Kunoo qeerroo fi qarreen magaalaa keessa miilaa yaa'u jirra. Ulaa isaanii takka takkatti irra deemu jirra. Muraasni ibsaa maal jettaan? Aboo baasaa mucaa bakka jini. Ijaarate. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo ammas deebinee jirra. Sababiin ittiin deebine sababii baar barbaaduudhaani Kaleessa egaa akkuma isiniif himaa ture kunoo ammaan tana jimaa sana nutti guurati. Jimaa sana dhokeessi. Si jalaan kakaa. Akkuma jennee baar barbaaduun kunoo arraan tana mana eenyuutiin jira mana muraatiin jira jechuun mana muraa dhufee kalee egaa halkan keessa dhufee ulaa cufatee innis karaa biraa deemee bilbilli isaa cufaadha. Har'a gara muraad deemeetiin baar barbaadu yaana taakkanaati baar mee muraadii waan isiniin jiru isarraa jecha lama dhagayaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maatiiwwan chaanala artistii durii akkasimi artistii durii. Tanaafuu baara barbaannaa jeetti eeda nu barbaadee ture nuti wal arguu hin dandeenye ammaan tana dhufne. Tanaafuu baara bakka keessanii baasuu baannaan addunyaa tanarraa miti jechuudha. Qabrittuu hin baatan jechuudha. Qabrii baafnetti isin gubnaa beekadhaa. Tahaddaa. Ibsa si dubbisan uummanni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma isaan jaalitti laaf nuti barbaacharra jirra mala barbaada. Ha? Barbaada laaf. Guyyaa 2. Guyyaa 2 guutuu itti jirra. Taakkasiitii egaa uummanni keenya koometii waan nuun jiranii baar akkamitti achi buutee isaa akkamitti dhabamaa micciirii fi ammaqee fi najjaash ummata yaman keessa jiru miskiina maadarra jaanii hedduu dubbatanii nutis gaa barbaada isaanii addan dhaabne jechuudha. Aduuf rooba keessa halkanii guyyaa deemu jira. Akkuma beekamu agartanii jirtan kaleessa isinitti himeetiin ture qeerroof qarree bira dhaqeetiin marii godhu jira isiniin jee. Maaltu jira ammaan tana Najjaash amma qabi micciir dabalatanii maal jaanii warri nu hafe bal'oodha jechaa jiran. Bal'oo qabu qabna. Baar Inumaa laaftuun laalaatii ka qabnu nuti bal'oodhaa jaanii bal'oos qabuuf yaan. Waan kana ta'eef anaafillee jechuu kaayoo kaayoo jiran si qabnaa situ waan akkanaa kana nu irra deemee nu fattaalu jira. Jaanii hedduu takka yaaddoo na galchanii akkam jettan uummata keenya waan akkanaati barbaadu jirra egaa nuti karaa keenyaan nutti hin hafne akkuma dhugaatti yeroo hedduu deemutti hin jiran. Namni keenya garuu gaa kijibaa isaa dhugaa dhugatti hin fudhattan. Faraan bira dhaqee guyyaa meeqa halkanii guyyaa osoo yaanuu jechuun waan taane nuu beeka sababii adda addaatiin. Har'aas gaa kun hin ifanne deemutti hin jira. Deeme kun mana isaanii dhufe Qoy meeqota garaa murte. alaas yaanee barbaadu jirra. Ani Oromoo moo isa kana Arabaa qabara danaa batu jirtu. Isa raamurraa. Oromoo Oromoo irratti gocha kana raawwatu jiraa gisee jiran jechuun namaaf liqimsan jechuudha. Adawwiin keessa jirru alagaan kun jechuudha. Adawwii osoo hin ta'initti alagaan keessa jirru kun nu baattee mana nu kireessitee wajjin jirra. Nuti osooniif abbaan irra teenyu nu dadhabin akkamiin wal dadhabna laalaa mee dubbii ajaa'ibaa billaa aleeka jechuudha. Kuni namaaf liqimsan jechuudha. Namoonni ammoo nuti warri jiraachuu barbaadu ni jiraanna. Warroonni nu wajjin jiraachuu hin barbaanne haa yaa'u bakka. Saa olaala. Eegaa akkam godhuu qabna? Akkasuma. Haa deemanii bakka irraa kafala loonii jechuudha. Fedha suudii fedha soomalee haa deemu jechuudha. Dooniin galtan as keessaa dooniidha jechuudha. Gurbaa kana deebisuu baannaan hin taphatina. Mataa nama nyaatanii yeroo Waan akkanaa kana kunoo jechuun uummanni kan ijoolleen qeerroo wanni isin jettu sagalee isaanii kan mataa arraas boruus Oromoon Oromoo irratti gocha kana akkamiin raawwata. Baaree keenya ni deebifna jettee jirti kunoo. Deebifna, Qeerroo fi deebifna. qarreen baaree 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 Bayi bakka jirtu. Bakka jirtu bayi. Wanni siin jiru baare yoo isaan viidiyoo si waraabanii barbaanne mana isaanii bakka meeqallee dhaqne ijoolleedhaa takka kaleessa galgala qabne gaafanne mana isaanii bakka isaan irraa jijjiiratan akkuma micciir yeroo nama qabu jijjiiratu boota jijjiiratanii jiranii intalti an ifiifuu haariyaa bakka kana dheengaddaan dhufee hin agarreette. Isaan ammoo yeroo guyyaa lamaaf as turanii akkana baarka jaanii tokkollee asuma wajji jiranii. Ammoo garuu deebi'anii baafatanii jiranii asii bakka biraa mana hedduu qabaa kana jechuu mana bakka biraa dheena jaanii yaa'anii naan jette. Yeroo hedduu irra deddeebi'ee gaa baar kan oonni hin jiru uummanni keenyaas keessaan jechuu maa baar hin barbaanne keettanii koomee addaa nama kennitan. Maaliif yoo ta'e akkamitti hin mul'anne ilaa amma barbaadutti hin jirtanii kijibaa fiiduma qofa gad lakkiftanii fiidiyoon kun maaliif nuuf ragaa jechuudha akka nuti jechuu amnarra jirru akka nuuf ragaati malee jaalannee gad lakkisitu hin jirru beekaa kana jaalannee fiidiyoo marree gad lakkisitu hin jirru wanni gad lakkisu jirruuf akka nuuf ragaa ta'u akka itti adeemu jirru kunoo ni gartan ijoollee teenyaa wajji karaarraas ya'a halkanis fiidiyoo yoo feetan Yoo akkana kaanee miilumaan barbaanne mana namaa kanaa kanaan dheenee jechuu barbaanne baara akkasitti namni nama amanu hin jiru. Ragaa keenya kun kaameraan jechuu kanaafuu nurra laalinaadha. Warri nu daawwachaa jirtan hedduu takka galatoomaadha jechuu maal nu barreessanii keessaanillee rabbi sinaa rabbi sinaa mul'isu rabbi sinaa mul'isu yaa du'aa'ee nu godhaa keessaan warreen gaafii adda addaa barreessu jirtanii nuti dhimma kanarratti dhimma dhimma lubbuu namaati haa baraaruu yaanu malee waan biraatii miti. Isaanis kan qabe Oromoodha. Nutis kan barbaadu jiru Oromoo obboleeyyan isaaniiti. Sanumaafuu ta'e kan qabes obboleeyyan isaaniiti. Maali wanni kun bakki raakee bakka hinaaffaati. Baareen qabaachuu makiinaa, baareen qabaachuu akkas jechuu jireenya bareedaa keessa jiraachuu irratti bultii isaa seenan. Amma qoy finachaasha. Bultii isaa seenanii dararuu jiran. Ila amma ammas balloo barbaadu jiran. An balloo wanni si dhaamu bakka kanarratti kaleessa asitti himatiin ture. Mana fatiyaa irraa akka hin fagaanne halkanii guyyaa keessa eegdanii atis nama fudhu. Nutis inshallah fatiyaas dubbifna. Hanga baara garuu fatiyaa bira dhaquun nutti ulfaatanneeti. Hedduu takka rakkannee taa'u jirra mana keessa. Wallaahi billaahi. Hedduu takka rakkannee firaa taa'u jirra. Maaliif taa'u jirra? Fatiyaa kana akkanumatti afaan harka qullaa afaan gugguwaa dheenetuma baaree Baaree nagarre barbaanne dhabne ummataan nu ari'e har'aas ummanni akka nu godhe jechuun nutti ulfaateti mataa nu nyaate saniifi hanga baar agarru baar harka qabannee mana seenneeti nuti ala jirra kunoo gaa akkumaan isinitti himetti faraanis isinitti himee jira barbaadetti jirra guruppiin taanis barbaade jirti faraan hojii deemtee anis kunoo Har'a ijoollee teenya qaqqaalii tana wajjin deemee barbaadu jira. Isaan illee gaafannaan hayyama baasu wayii si wajji barbaanna naan jaan durri naan jaanii abdii na godhan. Akkasuma ijoollee illee bakka biraa ammaas seertu tana eegaa jirtu sa'a kana keessatti jechuu hedduu takka haa galatoomanii qophaa'anii na eegu jiran. Wajji amnarra irraa isaanittis dhaquuf hin deema. Maaliif isaan kana gaa har'a itti dhufee isaan kana fuudhee bakka hanga murtaa'e dhaynee bakka itti nama hidhan san bakka isaan jiran naannoo isaan nu tilmaaman barbaadu irratti dhugaan dhugatti garuu namni hedduun nama amanu namni hedduun jechuun dhugaan soo keessaallee na dubbisanii hedduu jakka ijoollee naa galatoomtu warreen akka caalaa faan na dubbisu turan Ameerikaa irraa Kanaadaa irraa na dawwalanii haa galatoomanii tuujiin faan akkas jechuu baari kana maan barbaanne naan jaanii akkasuma Ingiliz irraas ijoolleen keessaan karaa jechuu raqama kiyya qabdu na dawwalu turte ibsaan faan akkasuma ijoollee hedduun na dawwale muraadiin faan jechuun ijoolleen Austraaliyaa jiranii na dawwalan keessaanii durri akkana wanni kun maali yaman kana keessa maaltu bu'e isinuu biyya namaa jirtanii biyya namaa kana keessatti maali shororkaan xaanni kun naan jechuu turan. An garuu gaa akkuma nasbee nama takkaatti jechuu yoo tilmaamtanii anuu uummanni kun na barbaadu jira durri if eeggannaa godhi if eeggannaa godhi yeroo hedduu namni naan jaa garuu tiyya rabbi irra kaatuma. Namni keenya yoo nama amane naman amanuu malee silaa viidiyoo kana Najjaashii fi Ahmad Qawiin yoo gartanii hatattamatti akka gad lakkiftan baaree kana baar ilma Oromoo kana mucaa sabboonaa kana baar nama gaarii ture duraan yaa baar yaa baar duraan akkanaa miti maaltu maamata kanaa walis naqe wallaahi yeroo hedduu nama gad nama gaddisa yeroo isaan hidhanii akkasitti tumanii fatiyaa garsiisan haadha mana isaa garaa nama nyaata hedduu beektaa haa ta'u garuu wanni ta'e ta'e hida biraas nasbumaan si jiraannaan keessaa baata baare homaa haa takka yaadini wanni aama qofi najjaash dalagan dubbachuun namatti ulfaata waan ta'eef nutis gaa hanga irraa beeknu hanga dandeenyu namni kun hanga danda'u hanga beeku irraa dubbataa beektaa tan beenyas rabbi nu haa barsiisu tan qabnes rabbi nu haa kennu jechuudha. Garuu ammaan tana keessatti humna qabna humna ayyaanee barbaadu jira. Utuu waan biraatii miti waan akkanaati. Salaamtaa gaafadhaa itti dhaammadhaa uummata keenya takka takkaan. Muraadi waan jettuun dhugaa dhugaatti himi. Akkasin dhugaa dhugaatti meetiin jira. Oromoon Oromoo maal akka hin goone harka Oromooti maal jee Hacaaluu Hundeessaa mimmaasee ture. Maaliif kan nuti barbaannu gurbaa fiduudha. San ta'uu baannaan ammoo isaanis booda achi buutee nama dhabaman. Halkan Alaa mana isin qaban fuuna jechuudha. isaanis alaa mana qabanii Seeqa. ilmaan as keessaa qabaachuu. Ilmaan ni qabanii mana isaanii dhageessi ilmaan isaanii jalaa Mana guuraa. isaanii dhaqee manni duwwaa intala dhalaa takkaa keessa seeraa san miskimtiidha deengaddaan dhufe naan jette. Bakka isaan itti galan san barbaadu bakka isaan itti galan. Barbaadutti hin jira ammaa sira Goda waloo seenanii eessa kutarree jechuudha. Bakka Seenanii baasuu agarree. qabna. Guruppii kana guruppii kana guruppii kana kan ijaare micciirii beektaa xifaan micciiraa haa Micciiruma qabna Oromoo. Bultii namaa Hundaa'uu ni qabna, achi hunda- buutan agarree boo isaan hundaa'uu ni hundaa'u qabna yoo barbaanne isaan xifaan nama. micciiraa haa ta'e amma qoy fi najjaash dabalatee kunoo ammallee tokko tos bee jaanii qaqqabaa heddummeessanii jiran. Kanuma gubbaanu ammaas arsii keenya Abiraahim ka beektan akkuma waliigalaatti ni beektan Ibro Qabboo Uud isaanis ni qabna jaanii irratti aggaammii godhaa jiran. Durrii fi isaanis ni qabnaa jaanii Ibroo jechuun aggaammii yeroo hedduu nu godhu jiranii keessaa illee nutti himan sodaa isaanii hin qabnu gaa garuu nuti. Isaan garuu akka nama takkaatti osoo takkaa'es haadha abbaan naamusaan guddise takkaas osoo gorsaa haadha abbaa dhagaanii takkaas osoo jaarsala guddatan waan akkanaa hin dalagan. Maaliif yoo ta'e atummaan Najjaashii fi Aamoqeen osoo Hacaaluu Hundeessaa dhaggeeffatte osoo Kadiir Martuu dhaggeeffatte inumaa kara ilma namaa caalaa yaada ajaa'ibaatiin dhufta malee waan akkanaa hin raawwattu. Dhaggeeffadhu Kadiir Martuu dhaggeeffadhu Hacaaluu Hundeessaa dhaggeeffadhu Ali Birraa Ummanni keenya akka tokkummaa jiru yoo biyyaa bees hin dagatu. Firraan muru foon Oromoo kana jechuun foon fi kana foon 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 fi nyaata isin akkasii foon fi firaan muru ummanni keenya yeroo deemu biyya alaa Awurooppaa fi Ameerikaas maal jaanni Oromiyaa Oromiyaa jaan Qamar Yusufaan dhaggeeffadha Aadam Arufaanis hin dagatan waa'ee biyya fiitii fi waa saba fi waa nama fi hin dagatanii jechuu namni keenya kan hojjechuudhaaf hedduu nama gaddisiisa waan ta'eef garuu nuti kan goonuuf du'aa goonaaf baaree keenya du'aa godhu jirra barbaadus akkasumas itti jirra hanga baafnu manattis hin gallu inni eegama naa baane ani amma guyyaa lama sadii ilmaa bisu waan biraa keessaan jiraawu hedduu takka maaliif yoo jettanii hedduu yeroo namni gaa nama barbaadu sagantaa qabatee halkanis ni barbaanna guyyaas akkasi bakki isaan jiran faana yaana si jeeqama mataa maaliif si jeeqama hirriiba dhabuudhaan akkas yaaddoo waan takka takkaaf mataan gara nu galee jira jechuudha. Wallaahi akkasuma arraan booda gaa baaree hanga finnuu manatti hin deebinu jenneeti qeerroon teenya ajjaa jirra. Akkas agaru jirtan viidiyoo faraan maxxansu irrattis Viidiyoo faraan maxxansu irratti sagaru jirtan, ta'ina maxxansu irratti sagaru jirtan. Hin jiraatte Yaman kana keessa fiduu baannaan ijoollee Arras tana. borus laal. Maqaan isaanii eenyusaa? Maqaa Najjaash. Najjaashii fi Ammaqooyi. Ammaqooyi. Abdulqooyi san fiduu waan Abdulqooyi san fiduu waan manni kun Abdulqooyi masaan isaanii. Fidannu kaabar kana Fidan jechuudha kana booda bar. wanni fidan. Yoo wanni akkanaa nutti hin ta'u haa huuneeti achi fannifnee jala qamaa nuti yoo barbaanne. Jireenya barbaadnaan jiraadhaa Isinii mataa taanaan laa. keessaniif namarraa gabbu'aa. Jiruun bahar jiruu teessanii miti. Jiruun teessan jiruu baharii miti. Wanni irratti isin wal geessan maali? Facaafattanii daagaa irra waliin qabdan hin qabdan dachii waliin qotanii mi? Aywa. If eeggannaa godhaa. Makiinaa qaburratti hinaaffaa. Makiinaa teessaati, makiinaan teessaati. Bultii qaburratti hinaaffaa. Bultiin itti Jireenya isaati. bareedaa kana keessa jiraata. Jireenya keessaati. Akkas zaanii bakka sheekaa dhaqanii siiriitti godhan. Siiriitti godhan siirii. Wallaahi fiduu baannaan isinii dhumatti laa. Siiriitti godhan siirii. Seerii. Fidaa ofirraa yoo ofirraa fiddan. Nuti gaa seerii nutti hin daleeydu haala godhanii mee dhufanii dhiirummaa qabaannaan. Isin hin akkatti hin dheessin guuraa aadaanii. Qaalii keenya godhuu didee balloon noofe jaan ammaasii. Achitti. Hayi. Balloon noofe ammaasii. Warra Balloo fi- qaalii keenya godhuu didee Ballumaa fi warra balloo keessa jiru dhiisanii rakkoo fi rakkoo keessa jiru maan dirarre isaan. Balloo fi sii fi Abrahaam dhaaddatan jaanimi. Eh. Isaan illee jara kanallee tuytanii. Pum pum itti goona Laa. wallahi laazim. Nuti boombiin teenya mataa nama facaafti. Isiniin- Dhaggeeffattan Fida. waan isaan isiniin jaan Fida. qeerroo fi qarra Baasaa jechuun bahar. sagaleen isaanii rasaasarra dhaga'amti. Akkas jeetti yaada yoo dhugaan dhugatte ni deebiftanii yoo deebisuu baatan kana booda viidiyoo isinii maruu miti ka isinii baanu Bostiinidha. ka isinii baanu kana laala.